Hordoftoota keenya nagaa gaafadhaatii gara sagantaa keenyaatti deemna. Hordoftoota keenya akkam jirtu? Akkam jirtu nagumaa? Hin dhaga'amaa? Share share godhaatii wal dhaqqabsiisa. Galatooma obbo Taayyee, shareis ni godhanii walis ni dhaqqabsiisanii, sagaleen keessanis akka gaariitti dhaga'ama. Obbo Taayyee, dhiyeenya kana hayyoonni siyaasaa Oromoo gamtokkeen mana hidhaa keessaa bayanii jiranii, waan san irratti obbo Taayyeen uummata Oromootiin illee baga gammaddan hin jenne, isaaniin illee warra mana hidhaa bayaniin baga rabbi isin baase hin jenne wanni jedhu gungummii wayiin jirti. Mee asumaan ani garuma gaafii kiyyaatti haaseenu, obbo Taayyee, paartilee siyaasaa Oromoo ka ta'an ABO fi KFO'n, dhaabbileen Oromoo gurguddoon kuni maqaan itti maxxanfamee biltsiginnaan sodaa waan irraa qabuuf dursee filannoo duratti sababa adda addaa baay'isuudhaan paartii siyaasaa Oromoo lama gurguddaa ABO fi KFO mana hidhaatti guuree jedhama. Mee kanarratti isin maal jettan? Sodaa akkamii qaba biltsiginnaan? Maaf mana hidhaatti guure uummata nagayaa kanneen yakka tokko malee? Maaf mana hidhaatti guure paartiin keessan, paartiin biltsiginnaa, obbo Taayyee? Jalqaba irratti biyya kam keessattuu namni yakka raawwatee fi namni yakkaan shakkame hidhamuu waan jiraati. Lammii Oromootiif, lammii Chaayinaatiif, lammii Naayijeeriyaatiif odoo hin ta'in bakka kamittuu namni hidhamuu irraa bilisa ka ta'u yakka irraa bilisa ta'e qofa jechuudha. Yakki raawwatamnaan namni yakka saniin shakkame, namni yakka san raawwatuun itti mirkanaa'ee manni murtii itti murteesse hidhamuun hin oolu jechuudha. Ameerikaan dheengadda filannoo geggeessitee jirti. Nama hundumaa hidhaa keessaa baaftee bakka filannoodha kanaa jechuun hunduu haa bahu karaa jedhuun ka deemamee miti jechuudha. Kuni hubannoo dhabarraa waan dhufu, gartokkeen immoo ta'ee jedhamee dubbii jallisuu fi waan godhamu. Naanna'ee naanna'ee namni yakkaan shakkame boruu sar'as hin hidhama. Taayyeenis hoo yakkaan shakkame, hoo yakka raawwate hin hidhama. Kuni waan addaatii miti jechuudha lammiin Oromoo hidhamu. Gaarii obbo Taayyee, garuu immoo namoonni hidhamanii mana hidhaa jiran kun hundi isaanii yakka hojjetanii miti, obbo Taayyee. Paartii keessa ka jiranii paartileen siyaasaa ABO fi KFO isaan filannoodhaaf waan biltsiginnaaf aangoo isaaniitiif waan sodaachisaa ta'eef mana hidhaatti guuramanii jiran. Uummanni nagaa ammoo jidduu kanatti ka dhumataa jiru jira. Ka maqaa ABO itti maxxanfamee, maqaa shanee itti mogganfamee, maqaa waan adda addaatiin jedhamee mana hidhaa keessatti guuramee haga ammaa mana hidhaa keessatti dararamaa jiru jira. Paartileen siyaasaa ABO'n KFO'n erga bayanis, namoonni muraasni erga bayanis, haga gadiititti miti ka baye, namoota gubbarra jiran. Ammaan tanatti namni kenna ajjeefamu jira sa'aatii ammaa kana. Garuu sabni biraa nagaa qaba. Amaarri nagaa qaba. Somaaleen nagaa qaba. Sabni biraa nagaa qaba. Tigraay lola irra jiran. Lola irratti namni du'uu danda'a, kuni homaa waan argitee irraa haasa'uu barbaachisu miti. Namni kenna garuu lolarra hin jiru, sababa tokko malee maqaan adda addaa itti mogga'ee paartiin lolarra jiru jiraachuu danda'a. Mootummaan paartii san wajjin yookiin dhaaba san wajjin wal waraanuun waan jiru, garuu ammoo jidduu kanatti uummata nagaatu dhumachuu jira. Mee warra mana hidhaa jiran kanaan isin maal jettan? Warra mana hidhaa sababa tokko malee mana hidhaatti guuramanii mana hidhaa jiran kan isin akkamiin ilaaltu, obbo Taayyee? Namni qulqulluun odoo yakka hin raawwatin badii malee hidhameera yoo ta'e, wanni akka rakkootitti ilaalamu isa. Naannoo keenya keessatti ilmi namaa jiraan abiddaan gubatee jira. Dubartiin daffaramtee jirti. Namni ajjeefamee jira. Qabeenyi baay'een biliyoonaan lakkaa'amu gubatee jira. Waan san immoo finxaaleeyyiidha ka kakaasanii, namoonni waan saniin shakkaman kan manni murtii itti murteessee jira. Kan immoo dubbiin isaanii adeemsarra jiru. Kan abbaan alangaa himatee dubbiin deemaa jiru hin jira jechuudha. Ilaa jidduutti obbo Taayyee, Oromiyaa guutuu keessatti kan nama keenya fixaa jiru paartii keessan, obbo Taayyee. Izeemaa fi Abinii wajjin ta'uudhaan nama keenya Oromiyaa guutuu keessatti ka xaragaa jiru har'aan tana paartii keessan, obbo Taayyee. Paartilee siyaasaa Oromoo filannoo keessaa guutumaan guututti ka uggure ABO fi KFO siistama adda addaa itti baay'isuudhaan, sababa adda addaa itti baay'isuudhaan guutumaan guututti filannoo keessaa ka baase paartii keessani, paartii biltsiginnaati, obbo Taayyee. Mee kanarratti maal jettu? Paartiin lama fedhii mataa isaaniitiin filannoo keessaa waan bahaniif Oromiyaa keessa namni dorgomu hin jiru kallattii jedhuunis dubbii kaasuun hin ta'u. Dorgomtoota baay'eedha ka dhiyaate. Paarlaamaadhaaf namni baay'een dhiyaatee jira. Caffeedhaaf namni baay'een dhiyaatee jira. Sanii olittuu dhuunfanuu namni dhiyaate nama 8 ol jechuudha paarlaamaaf. Kana laaluun baay'ee barbaachisaa. Oromiyaa keessatti morkiin hin jiru, dorgommiin hin jiru ka jedhu fuula akkasii agarsiisuu fi yaaluun sirrii hin ta'u jechuudha. Galatoomaa obbo Taayye. Garuu obbo Taayye, Oromiyaa guutuu keessatti namoota nagaa maqaa shanee jedhamu itti moggaasuudhaan kan mana hidhaatii baasanii ajjeesan hedduutu jiru obbo Taayye. Akkasuma paartilee siyaasaa Oromoo ABO fi KFO waajjiraaleen isaanii guutumaan guututti kan Oromiyaa keessa jiran guutumaan guututti waan jedhamuu hin danda'amu irratti guutumatti cufamee jira waajjirri ABO fi KFO Oromiyaa keessa jiru jechuudha. Namoota mana hidhaa keessatti guuraman hedduutu jiran kan nuti maqaa isaanii beekuu hin dandeenye jechuudha. Namoota hiitanii mana hidhaa keessatti ol guurtan kana obbo Taayye, maal godhuu edda paartiin keessan, maal inni kaayyoon isaa, maal godhuu fi warra mana hidhaatti guurtan kana maal godhuu eddan dhumarratti? Namoonni siyaasaa, hidhamaa siyaasaa yaada isaatiin, himaammata inni qabateen namni hidhame biyya kana keessa amma hin jiru. Biyya kana keessatti wal fixiinsa sabaaf sablammii, wal fixiinsa amantii gidduutti uumuu fi yaalame keessatti namoota shakkameetu hidhame. Wanni lallabamaa ture hin beekama. Keessattuu Oromoof Amaara hedduutti wal fixiinsi akka dhalatuuf gaafa gooticha Hacaaluun keenya ajjeefame san lafumaa ka'uudhaan Oromoon obboleeyyan isaati irratti akka ka'u burjaajii uumuudhaan. Galatooma obbo Taayye. Mee obbo Taayye, gaafa goonni keenya artist Haacaaluu Hundeessaa ajjeefame paartiin keessan, paartiin Bilxiginnaa, ajjeesuu san guutumaan guututti dhoyse. Ajjeesuu san ni waakkata paartiin keessan ifaan ifatti, uummanni Oromoo paartiin Bilxiginnaa ajjeesuu ifaan ifatti beeka. San birayyuu, ajjeesuu birayyuu dabree paartiin keessan argitee takkumaan ajjeefamuu fi yeroo sanitti shanee fi eenyu TPLF yookiin wayyaaneetu ajjeese jechuudhaan battaluma sanitti maqaan kabiraa kennameef. Goota keenya kana akka inni kabajan arganne, akka awwaalchi isaa kabajan arganne, reeffi isaa akka kabajan arganne ka godhe paartii keessan, paartii Bilxiginnaati obbo Taayyee. Maaf awwaalcha dhoorkitan? Haacaaluu Hundeessaa maaf awwaalcha isaa dhoorkitan? Akka hin awwaalamne, akka inni kabajaan hin awwaalamne maaf gootan obbo Taayyee? Gaafa gooticha Hacaaluun keenya ajjeefame san mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuun dirqama waan ta'eef, biyyi diigamuuf gara kiyyootti deemaa waan turteef, gaafa lammiileen nagayaa lubbuun isaanii bilaasha badu, qabeenyi isaanii, qabeenyi biyyaa, qabeenyi hiyyeessaa gaafa gubatu, warri waan kana keessatti hirmaannaa godhan KFOdha moo ABOdha moo badhaadhina odoo hin jedhiin, aga sadarkaa kaantibaatitti, aga sadarkaa bulchaa aanaatitti, aga sadarkaa hooggansa godinaatitti, haga sadarkaa hooggansa caasaa nageenyatitti qabnee seeraaf ka dhiyeessine baay'eetu jira. Kun sirriitti lakkaa'amee ilaalamuu irra jira jechuudha. Galatoomaa obbo Taayyee. Mee obbo Taayyee, yeroo jalqaba kitaabni Maddammar yookiin kitaabni Eda'amuu dhufe sana, kitaaba san Oromoon erga laalee booda, adeemsa isaa, kaayyoo isaa erga laalee booda guutumaan guututti ni dide, Oromoon fudhachuu dide waan sana. Kitaabni sun Oromiyaa keessatti ni gubate. Tishartiin suuraa Bilxiginnaa qabdu yookiin Abiy Ahmad qabdu ni gubatte. Maqaa kanaaniin uummanni Oromoo hedduutu mana hidhaatti guurame, har'allee kan mana hidhaa keessa jiru qeerroon Oromoo jira. Mee obbo Taayyee, adeemsa sana akkamiin laaltanii, qeerroo Oromoo mana hidhaa jiru kana hoo akkamiin laaltan? Yaada abbaan biraa hin taha, sirriidha jedhee dhiyeesse. Sirrii miti jedhanii qeequun odoo danda'amu, garuu immoo sadarkaa sanitti gubuun mul'atee jira. Tishertii badhaadhinaa biiroo seenanii, waajjira seenanii saamanii gubuun turee jira. Nama badhaadhina deeggaru ollaa keessa akka hin jiraanne, kun badhaadhina, kun bilxiginnaa jedhamee dhagaadhaan akka buufaa tumamaa turuun hin beekama. So sadarkaa kanatti namni bilisummaa fi daangaa isaa wallaalee jeequmsa keessa galee ture. Kun olaantummaa seeratiin bilisummaanuu akka tikfamuuf jecha mootummaan Tarkaanfii fudhachuun isaa waan dogoggoraatii miti. Achi keessatti dogoggorri yoo jiraate, caasaan qabnu gubbaa haga jalaatitti guutuudhaa, waan takka dogoggoran hojjetu ka jedhu hin qabnu. Achi keessatti namoonni fayyaaleeyyiin yakka malee, badii malee qabamanii hidhaman yoo jiraatan, isaan karaa abbaa alangaatiinis, ammoo san bira yoo darbee karaa mana murtiitiinis qulqullummaan isaanii mirkanaa'ee hin bahu. Kana sirriitti ilaaluun hin barbaachisa. Eegaa, obbo Taayyee, waajjiraalee ABO fi KFO cufaman maal godhuu eddan? Akka paartii keessaniitti maal godhuu eddan? Ni bantammoo ni cuftan? Maa inni kaayyoon keessan ka fuula dura? Waajjira namiitu an cufne hin jiru. Waajjira namiitu an cufne hin jiru. KFO'n waajjirri kiyya cufamee jira jedhee mircaa boordiitti himatee ture. Meeqatu sirraa cufame jennaan, lakkoofsa inni hin beeku. Eessatti sirraa cufamee, lakkoofsi mana sanii meeqa jennaan, wanni dhiyeessaan hin turre jechuudha. Bakka gariititti sababa galii wannootiif, sababa ofuma isaaniitii fi kaffaltii dadhabaniif ofii cufanii yoo keessaa deemanis, bakka gariititti immoo kiraa manaa waan adda addaa kaffalee jedhamee an itti kenname yaa hattuutu walitti guurame waan ta'eef, achitti anatee achumaan bades, an gowwoomsee isaan biraa deemes. Kana hundumaa badhaadhinatti as fidu yoo ta'e dogoggora jechuudha. Biiroo tokkichi, waajjira tokkichi akka badhaadhinni cufe hin jiru jechuudha. Galatooma, obbo Taayyee. Mee obbo Taayyee, paartii KFO keessatti jechuudha, haga isin argitanitti, akka dhuunfaa keessanitti wanti isin taajjabdan, dogongorri KFO ni qaba jettanii yaaddan, haga har'aatti dogongora KFO kan isin argitan maali, obbo Taayyee? Barreen gaddaa xiqqoo yeroo akkanaa dura bobba'anii turan, gara bahaatis, gara giddugaleessatis, gara dhihaatis deddeemanii turani. Yeroo san keessatti hoo'a keessa wanni isaan afaan isaaniitii baasan ture jechuudha. Ajandaan isaan qabatanii bakka hundattuu, waltajjii hundattuu wanni isaan dubbatan jirraa jirtuu malee homtuu wanni haarofti hin turre jechuudha. Jirraa jirtuun immoo OMN illee duraanuu dabarsaa ture. Namni baay'een jedhaa ture. Waltajjii meeqarratti sirbamaa ture. Waanuma irra deddeebi'ame kana fuudhanii dhaqan. Warri namni gurguddaadha, yaada gurguddaa fidanii tarsiimoo waggaa 50, tarsiimoo waggaa 100 nutti himan jedhee namni eegaa ture dargaggeessa. Gaafa kuunis koree jirraa jirtuu qofaan dubbii fixee bu'u, gaafa ani itti aanus sanuma godhee bu'u, namni tuffatee itti dhiise. Isaan immoo nama bahee isaan tuffatee gale kana akka waan deeggarsa lafa sossoosu qabaniititti of tilmaamanii achii galan. Tokko dogoggorri isaan dogoggoranii isa jechuudha. Galatooma, dogongorri jiru kana jechuudha. Egaa obbo Taayyee, paartiin keessan, paartiin Biltsiginnaa jechuudha akka isin jetta, yookiin paartiin badhaadhinaa, paartilee siyaasaa Oromoo kanarraa mariidhaan akka nagaa wajjin, akka haasayaatitti, akka mariititti waliin mari'achuu irratti rakkootu jira. Paartiin keessan Abii wajjin mari'ataa, Izeemaa wajjin mari'ataa, paartii Oromoo ABO fi KFO kanaa wajjin mari'achuu maali rakkoon jiru? Yoo ta'anii waliin haasayan, maali rakkoon paartii ABOtii fi KFO jidduu, Biltsiginnaa paartii kana jidduu ka jiru maali? Ta'anii waliin mari'achuun maaf ulfaate akka paartiititti jechuudha? Gaafii sirriidha. Kanaan dura tokkummaan Oromoo yaa'iititu jennee wareegama baay'ee kaffalle. Wareegama baay'ee kaffallee, ABO shaneen odoo caasaa keenya diiguu, odoo hoggansa keenya ajjeesuu, odoo miseensa keenya ajjeesuu, odoo hojjetaa ajjeesuu, lakkii jarana, dubbiin akkanaa miti. Bara baay'eef uummanni Oromoo tokkummaa isaa dhabuurra dararaa hamaa jala ture. Lakkii, dubbiin akkanaa miti. Walii wajjin mari'annee haa deemnu jechaa, abbaa gadaa itti baasaa, jaarsa itti ergaa, yeroo dheeraaf odoo tarkaanfiin fudhatiin turre jechuudha. Almost gara ji'a 6 odoo guyya guyyaan hoggansi nurra du'u, odoo guyya guyyaan miseensi nurra du'u, odoo guyya guyyaan milishaan keenya hidhannoon irraa hiikamu, odoo tarkaanfii takka hin fudhatiin, mootummaan dubbii tokkummaa kanaaf, dubbii araaraa kanaaf dursa kennee, dubbii nagaatiif dursa kennee obsaa ture jechuudha. Sanii olittis baatii 5f ka ture waltajjii gaaddisa hooggansa Oromoo ka jedhu anan ani keessatti hirmaadhe turee jira jechuudha. Waltajjii sanirratti baatii 5f torban lama lamaan guyyaa guutuu walitti deddeebinee ililliitti mari'achaa turre. Marii sana keessatti dhaggeeffatoota keenyaaf wanni sirriitti ifa ta'uu qabu, wanni nu mudate haasaa gaafa goonu waldiddaa jara hedduu jirutu irra hamaa ture jechuudha. Amma as garagaranii gara badhaadhinaatitti dubbii yookaan gaafa san ODP turre gara ODP'tti dubbii garagarchuu odoo hin ta'in yoo lama hoo sadii guyyaatti yeroo nuyi kaanee isaan hin araarsin mogosi dhahee wajjin turre jaala kiyya. Yeroo nuyi lakkii jaran dubbiin akkanaa miti jennee akka dubbiin qabbanaa'u hin godhin hin turre jechuudha. Waliigaltee saniini dhimmoota 15 irratti walii galle jechuudha. Dhimmi sadarkaa duraatitti irratti walii galle tokkummaa uummata Oromoo waan diigu afaaniinis hin dubbannu gochaanis hin raawwannu jennee dubbanne jechuudha. Tokkoffaan isa. Lammaffaan dargaggeessi Oromoo kun qabsoo keessa ture. Barnoota keessa illee warri ture sirriitti qixa sirriidhaan barnoota irra hin turre. Qalbiin isaanii qabsoo keessa ture. So akkaataa dandeettii isaanii itti gabbifu, akkaataa carraa hojii isaanii uumu, akkaataa rakkoo isaan keessa jiran kana keessa itti baafnu irratti Oromoo hunduu paartileen Oromoo hunduu wajjiin hojjechuu qabna. Sadarkaa sadaffaa irratti Oromoo fi sabaaf sablammii hedduutti hariiroon jiru maal ta'uu qaba ka jedhus walii wajjin dubbanne jechuudha. Afaan Oromoo afaan federaalaa haa ta'u yaa'u sadarkaa mootummaatittis imaammanni bahee jira. Manni maree ministeerotaa kana raggaasisee jira. Akka paartii badhaadhinaatittis afaan shanan wajjin hin jira. Kun hojii gama keenyaan hojjenna. Afaan Oromoo afaan federaalaa akka ta'uuf immoo waan silaa hojjechuu qabu. Hayyoota keenya hirmaachifnee maaliif wanni kun Itoophiyaadhaafis hin tajaajila Oromoodhaafis immoo hirmaannaa haqa qabeessa akka inni federaala keessatti argatu hin qarqaaraa karaa jedhuun walii wajjin irratti hojjennu jennee walii gallee jechuudha. San bira darbee manni murtii bilisa akka ta'u manni murtii bilisa ta'ee paartilee hunda karaa tajaajiluu danda'uun karaa qixaaf haqaaf qofa dhaabbachuu danda'uun akka inni ijaaramuu danda'u poolisiin akka bilisa ta'u abbaan alangaa akka bilisa ta'u manneen barnootaa caasaan barnootaa instituushiniin Oromiyaa keessa jiru hundumtu akka waan isaan irraa eegamu hojjechuu danda'anitti raawwachuu danda'anitti akka ijaaraman walii wajjin wal qarqaarree haa hojjennu jennee waliin dubbanne jechuudha. Federaalizimii sabdaneessi kun kan duudhaan afaan eenyummaan sabaaf sablammootaa keessatti kabajamu cimee akka itti fufu walii wajjin haa goonu jennee dubbanne. Waan waliin jenne isaantu diige. Waan waliin jenne isaan diiguu immoo erga argitan sirriitti ilaaluun barbaachisaadha. Galatooma obbo Taayyee. Mee obbo Taayyee goota keenya artist Haacaaluu Hundeessaa kan dhiyoo nu biraa wareegame uummanni Oromoo akka jedhutti biltsiginnaadha kan ajjeese guutummaan guututti biltsiginnaadha kan ajjeese wanni inni ajjeefameef waan biraatiif miti waan inni adeemsa Minilik kana mormeef gocha Minilik ifatti waan saaxileef ajjeefame ka ajjeese immoo biltsiginnaadha jedhamee jala sararee uummanni Oromoo dubbata. Mee isin waan kanarratti maal jettu obbo Taayyee? Hin dhaga'amaa? Ni dhaga'ama obbo Taayyee. Ni jira dubbadha sagaleen ni jira. Hin dhaga'amaa? Neetwoorkiis ta'uu danda'a gaafii kanarratti xiqqoo dubbiin ni gabaabbatte. Kanaafuu homaa gochuu hin dandeenyu yoo yeroo qabaanne yeroo biraa walitti deebina akkasitti immoo fayyaa nagaa naataa galatooma. Hordoftoota keenya nagaa gaafadhaati gara sagantaa keenyaatti deemna. Hordoftoota keenya akkam jirtu? Akkam jirtu nagumaa? Hin dhaga'amaa? Sheer sheer godhaatii wal dhaqqabsiisa. Galatooma obbo Taayyee sheeris ni godhanii walis ni dhaqqabsiisanii sagaleen keessanis akka gaariitti dhaga'ama. Obbo Taayyee dhiyeenya kana hayyoonni siyaasaa Oromoo gamtokkeen mana hidhaa keessaa bayanii jiranii waan san irratti obbo Taayyeen uummata Oromootiin illee baga gammaddan hin jenne isaaniin illee warra mana hidhaa bayaniin baga rabbi isin baase hin jenne wanni jedhu gungummii wayiin jirti. Mee asumaan ani garuma gaafii kiyyaatti haaseenu obbo Taayyee paartilee siyaasaa Oromoo ka ta'an ABO fi KFO'n dhaabbileen Oromoo gurguddoon kuni maqaan itti maxxanfamee biltsiginnaan sodaa waan irraa qabuuf dursee filannoo duratti sababa adda addaa baay'isuudhaan paartii siyaasaa Oromoo lama gurguddaa ABO fi KFO mana hidhaatti guuree jedhama. Mee kanarratti isin maal jettan? Sodaa akkamii qaba biltsiginnaan? Maaf mana hidhaatti guure uummata nagayaa kanneen yakka tokko malee maaf mana hidhaatti guure paartiin keessan paartiin biltsiginnaa obbo Taayee? Jalqaba irratti biyya kam keessattuu namni yakka raawwatee fi namni yakkaan shakkame hidhamuu waan jiraati. Lammii Oromootiif, lammii Chaayinaatiif, lammii Naayijeeriyaatiif odoo hin ta'in bakka kamittuu namni hidhamuu irraa bilisa ka ta'u yakka irraa bilisa ta'e qofa jechuudha. Yakki raawwatamnaan namni yakka saniin shakkame namni yakka san raawwatuun itti mirkanaa'ee manni murtii itti murteesse hidhamuun hin oolu jechuudha. Ameerikaan dheengadda filannoo geggeessitee jirti. Nama hundumaa hidhaa keessaa baaftee bakka filannoodha kanaa jechuun hunduu haa ba'u karaa jedhuun ka deemamee miti jechuudha. Kuni hubannoo dhabarraa waan dhufu gartokkeen immoo ta'ee jedhamee dubbii jal'isuu fi waan godhamu naanna'ee naanna'ee namni yakkaan shakkame boruu sar'as hin hidhama. Taayyeenis hoo yakkaan shakkame hoo yakka raawwate hin hidhama. Kuni waan addaatii miti jechuudha lammiin Oromoo hidhamu. Gaarii obbo Taayyee, garuu immoo namoonni hidhamanii mana hidhaa jiran kun hundi isaanii yakka hojjetanii miti obbo Taayyee. Paartii keessa ka jiranii paartileen siyaasaa ABO fi KFO isaan filannoodhaaf waan biltsiginnaaf aangoo isaaniitiif waan sodaachisaa ta'eef mana hidhaatti guuramanii jiran. Uummanni nagaa ammoo jidduu kanatti kadhumataa jiru jira. Ka maqaa ABO itti maxxanfamee, maqaa shanee itti mogganfamee, maqaa waan adda addaatiin jedhamee mana hidhaa keessatti guuramee haga ammaa mana hidhaa keessatti dararamaa jiru jira. Paartileen siyaasaa ABO'n KFO'n erga bayanis namoonni muraasni erga bayanis haga gadiititti miti ka baye namoota gubbarra jiran. Ammaan tanatti namni kenna ajjeefamu jira sa'aatii ammaa kana. Garuu sabni biraa nagaa qaba. Amaarri nagaa qaba. Somaaleen nagaa qaba. Sabni biraa nagaa qaba. Tigraay lola irra jiran. Lola irratti namni du'uu danda'a kuni homaa waan argitee irraa haasa'uu barbaachisu miti. Namni kenna garuu lolarra hin jiru sababa tokko malee maqaan adda addaa itti mogga'ee paartiin lolarra jiru jiraachuu danda'a. Mootummaan paartii san wajjin yookiin dhaaba san wajjin wal waraanuun waan jiru garuu ammoo jidduu kanatti uummata nagaatu dhumachuu jira. Mee warra mana hidhaa jiran kanaan isin maal jettan? Warra mana hidhaa sababa tokko malee mana hidhaatti guuramanii mana hidhaa jiran kan isin akkamiin ilaaltu obbo Taayyee? Namni qulqulluun odoo yakka hin raawwatin badii malee hidhameera yoo ta'e wanni akka rakkootitti ilaalamu isa. Naannoo keenya keessatti ilmi namaa jiraan abiddaan gubatee jira. Dubartiin daffaramtee jirti. Namni ajjeefamee jira. Qabeenyi baay'een biliyoonaan lakkaa'amu gubatee jira. Waan san immoo finxaaleeyyiidha kan kakaasanii namoonni waan saniin shakkaman kan manni murtii itti murteessee jira. Kan immoo dubbiin isaanii adeemsarra jiru. Kan abbaan alangaa himatee dubbiin deemaa jiru hin jira jechuudha. Ilaa jidduutti obbo Taayyee, Oromiyaa guutuu keessatti kan nama keenya fixaa jiru paartii keessan obbo Taayyee. Izeemaa fi Abinii wajjin ta'uudhaan nama keenya Oromiyaa guutuu keessatti kan xaragaa jiru har'aan tana paartii keessan obbo Taayyee. Paartilee siyaasaa Oromoo filannoo keessaa guutumaan guututti kan uggure ABO fi KFO siistama adda addaa itti baay'isuudhaan sababa adda addaa itti baay'isuudhaan guutumaan guututti filannoo keessaa ka baase paartii keessani paartii biltsiginnaati obbo Taayyee. Mee kanarratti maal jettu? Paartiin lama fedhii mataa isaaniitiin filannoo keessaa waan bahaniif Oromiyaa keessa namni dorgomu hin jiru kallattii jedhuunis dubbii kaasuun hin ta'u. Dorgomtoota baay'eedha ka dhiyaate. Paarlaamaadhaaf namni baay'een dhiyaatee jira. Caffeedhaaf namni baay'een dhiyaatee jira. Sanii olittuu dhuunfanuu namni dhiyaate nama 8 ol jechuudha paarlaama. Kana laaluun baay'ee barbaachisaa. Oromiyaa keessatti morkiin hin jiru, dorgommiin hin jiru ka jedhu fuula akkasii agarsiisuu fi yaaluun sirriin ta'u jechuudha. Galatooma obbo Taayyee. Garuu obbo Taayyee Oromiyaa guutuu keessatti namoota nagaa maqaa shanee jedhamu itti moggaasuudhaan kan mana hidhaatii baasanii ajjeesan hedduutu jiru obbo Taayyee. Akkasuma paartilee siyaasaa Oromoo ABO fi KFO waajjiraaleen isaanii guutumaan guututti ka Oromiyaa keessa jiran guutumaan guututti waan jedhamuu hin danda'amu irratti guutumatti cufamee jira waajjirri ABO fi KFO Oromiyaa keessa jiru jechuudha. Namoota mana hidhaa keessatti guuraman hedduutu jiran kan nuti maqaa isaanii beekuu hin dandeenye jechuudha. Namoota hiitanii mana hidhaa keessatti ol guurtan kana obbo Taayyee maal godhuu edda paartiin keessan, maal inni kaayyoon isaa, maal godhuu fi warra mana hidhaatti guurtan kana maal godhuu eddan dhumarratti? Namoonni siyaasaa hidhamaa siyaasaa yaada isaatiin himaammata inni qabateen namni hidhame biyya kana keessa amma hin jiru. Biyya kana keessatti wal fixiinsa sabaaf sablammii, wal fixiinsa amantii gidduutti uumuu fi yaalame keessatti namoota shakkameetu hidhame. Wanni lallabamaa ture hin beekama. Keessattuu Oromoo fi Amaara gidduutti wal fixiinsi akka dhalatuuf gaafa gooticha Hacaaluun keenya ajjeefame san lafumaa ka'uudhaan Oromoon obboleeyyan isaati irratti akka ka'u burjaajii uumuudhaan. Galatooma obbo Taayyee. Mee obbo Taayyee, gaafa goonni keenya artist Haacaaluu Hundeessaa ajjeefame paartiin keessan paartiin Bilxiginnaa ajjeesuu san guutumaan guututti dho'ise. Ajjeesuu san ni waakkata paartiin keessan ifaan ifatti, uummanni Oromoo paartiin Bilxiginnaa ajjeesuu ifaan ifatti beeka. San birayyuu ajjeesuu birayyuu dabree paartiin keessan argitee takkumaan ajjeefamuu fi yeroo sanitti shanee fi eenyu TPLF yookiin wayyaaneetu ajjeese jechuudhaan battaluma sanitti maqaan kabiraa kennameef. Goota keenya kana akka inni kabajan arganne, akka awwaalchi isaa kabajan arganne, reeffi isaa akka kabajan arganne ka godhe paartii keessan paartii Bilxiginnaati obbo Taayyee. Maaf awwaalcha dhoorkitan? Haacaaluu Hundeessaa maaf awwaalcha isaa dhoorkitan? Akka hin awwaalamne, akka inni kabajaan hin awwaalamne maaf gootan obbo Taayyee? Gaafa gooticha Hacaaluun keenya ajjeefame san mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuun dirqama waan ta'eef, biyyi diigamuuf gara kiyyootti deemaa waan turteef, gaafa lammiileen nagayaa lubbuun isaanii bilaasha badu, qabeenyi isaanii, qabeenyi biyyaa, qabeenyi hiyyeessaa gaafa gubatu, warri waan kana keessatti hirmaannaa godhan KFOdha moo ABOdha moo badhaadhina odoo hin jedhin aga sadarkaa kaantibaatitti, aga sadarkaa bulchaa aanaatitti, aga sadarkaa hooggansa godinaatitti, aga sadarkaa hooggansa caasaa nageenyatitti qabnee seeraaf ka dhiyeessine baay'eetu jira. Kun sirriitti lakkaa'amee ilaalamuu irra jira jechuudha. Galatoomaa obbo Taayyee. Mee obbo Taayyee, yeroo jalqaba kitaabni Maddammar yookiin kitaabni Eda'amuu dhufe sana, kitaaba san Oromoon erga laalee booda, adeemsa isaa kaayyoo isaa erga laalee booda guutumaan guututti ni dide, Oromoon fudhachuu dide waan sana. Kitaabni sun Oromiyaa keessatti ni gubate. Tishartiin suuraa Bilxiginnaa qabdu yookiin Abiy Ahmad qabdu ni gubatte. Maqaa kanaaniin uummanni Oromoo hedduutu mana hidhaatti guurame, har'allee kan mana hidhaa keessa jiru qeerroon Oromoo jira. Mee obbo Taayyee, adeemsa sana akkamiin laaltanii, qeerroo Oromoo mana hidhaa jiru kana hoo akkamiin laaltan? Yaada abbaan biraa hin taha sirriidha jedhee dhiyeesse. Sirrii miti jedhanii qeequun odoo danda'amu, garuu immoo sadarkaa sanitti gubuun mul'atee jira. Tishertii badhaadhinaa biiroo seenanii, waajjira seenanii saamanii gubuun turee jira. Nama badhaadhina deeggaru ollaa keessa akka hin jiraanne, kun badhaadhina kun bilxiginnaa jedhamee dhagaadhaan akka buufaa tumamaa turuun hin beekama. So sadarkaa kanatti namni bilisummaa fi daangaa isaa wallaalee jeequmsa keessa galee ture. Kun olaantummaa seeratiin bilisummaanuu akka tikfamuuf jecha mootummaan tarkaanfii fudhachuun isaa waan dogoggoraatii miti. Achi keessatti dogoggorri yoo jiraate, caasaan qabnu gubbaa haga jalaatitti guutuudhaa, waan takka dogoggoran hojjetu ka jedhu hin qabnu. Achi keessatti namoonni fayyaaleeyyiin yakka malee badii malee qabamanii hidhamanoo jiraatan, isaan karaa abbaa alangaatiinis ammoo san bira yoo darbee karaa mana murtiitiinis qulqullummaan isaanii mirkanaa'ee hin bahu. Kana sirriitti ilaaluun hin barbaachisa. Eegaa obbo Taayyee, waajjiraalee ABO fi KFO cufaman Maal godhuu eddan akka paartii keessaniititti maal godhuu eddan ni bantammoo ni cuftan maa inni kaayyoon keessan ka fuula dura? Waajjira namiitu an cufne hin jiru. Waajjira namiitu an cufne hin jiru. KFO'n waajjirri kiyya cufamee jira jedhee mircaa boordiitti himatee ture. Meeqatu sirraa cufame jennaan lakkoofsa inni hin beeku. Eessatti sirraa cufamee lakkoofsi mana sanii meeqa jennaan wanni dhiyeessaan hin turre jechuudha. Bakka gariititti sababa galii wannootiif sababa ofuma isaaniitii fi kaffaltii dadhabaniif ofii cufanii yoo keessaa deemanis bakka gariititti immoo kiraa manaa waan adda addaa kaffalee jedhamee an itti kenname yaa hattuutu walitti guurame waan ta'eef achitti anatee achumaan bades an gowwoomsee isaan biraa deemes kan hundumaa badhaadhinatti as fidu yoo ta'e dogoggora jechuudha. Biiroo tokkichi waajjira tokkichi akka badhaadhinni cufe hin jiru jechuudha. Galatooma obbo Taayye. Mee obbo Taayye paartii KFO keessatti jechuudha. Haga isin argitanitti akka dhuunfaa keessanitti wanti isin taajjabdan dogongorri KFO ni qaba jettanii yaaddan haga har'aatti dogongora KFO kan isin argitan maali obbo Taayye? Barreen gaddaa xiqqoo yeroo akkanaa dura bobba'anii turan gara bahaatis gara giddugaleessatis gara dhihaatis deddeemanii turani. Yeroo san keessatti ho'a keessa wanni isaan afaan isaaniitii baasan ture jechuudha. Ajandaan isaan qabatanii bakka hundattuu waltajjii hundattuu wanni isaan dubbatan jirraa jirtuu malee homtuu wanni haarofti hin turre jechuudha. Jirraa jirtuun immoo OMN illee duraanuu dabarsaa ture. Namni baay'een jedhaa ture waltajjii meeqarratti sirbamaa ture. Waanuma irra deddeebi'ame kana fuudhanii dhaqan. Warri namni gurguddaadhaa yaada gurguddaa fidanii tarsiimoo waggaa 50 tarsiimoo waggaa 100 nutti himan jedhee namni eegaa ture dargaggeessi. Gaafa kuunis koree jirraa jirtuu qofaan dubbii fixee bu'u. Gaafa ani itti aanus sanuma godhee bu'u namni tuffatee itti dhiise. Isaan immoo nama bahee isaan tuffatee gale kana akka waan deeggarsa lafa sossoosu qabaniititti of tilmaamanii achii galan. Tokko dogoggorri isaan dogoggoranii isa jechuudha. Galatooma dogongorri jiru kana jechuudha. Egaa obbo Taayye paartiin keessan paartiin Biltsiginnaa jechuudha akka isin jettan yookiin paartiin badhaadhinaa paartilee siyaasaa Oromoo kanarraa mariidhaan akka nagaa wajjin akka haasaatitti akka mariititti waliin mari'achuu irratti rakkootu jira. Paartiin keessan Abiy wajjin mari'ataa, Izeemaa wajjin mari'ataa, paartii Oromoo ABO fi KFO kanaa wajjin mari'achuu maali rakkoon jiru?